Moving. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله الكريم درسي كأنك تفسيرا من سورة المعارج، سورة معارج آية كورنيا فر إيجا ليجو كوب دوبة ديبني دبي والتي قبا إذا بكاتما وتالي أكيد وان جاء ربي ولا يسأل وان قافت وياك يا من تاتسن حميم آنا حميم آنا إسان قافت فر فرة إن قافتو جاللين دقا والجالت جاللي إسا ركو كيس جرسن قياسا إن قافتو بر أكما ربي نوجد. فإذا نفخ في الصور يوترون بان أفوفمه فلا أنساب بينهم قص والقافتون ألوت والقافتون انجروا ولا يتساءلون أما سرقوا والقافتون اللي انجروا نموت إسات تركاكبا كما سورة عبسا كي سكران لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغني نموت ما إسات إسهود إيه إسجل إسيسي حركاكبا كنافو فري فرا قافتون دندو أبان ilman gaafatu ilmi abbaa hin gaafatu waan takka waliin gaafatan. Yeroon kun waan na fakkaatu yeroo garii amriin itti jabaate cinqaan kun itti jabaate cijjanii calisan wayita garii xiqqoorra lallaaffatte wayita lallaaffattu xiqqoo wajji haasawanii waa wal gaggaafatan wal gaafatan sun illee ni dhufte quraana keessatti ifirraa ka'een haasofne oma jiru isinii hime keessan amma sitti hin argin. Yubassaruunahum yaa rabbiin wal arganii bar wal argan rakkoo walii wal argan qullaa namoonni dhaabata tokkolleen qullaa dhaabatuu walii hin argu. Sillee namni sin argu atillee hin agartu dhiir dhalaa dhalaan dhalaa dhiira hin gartu. Waan harkaa qabuutu irra guddaa. Rakkoo keessa jiran wal arganii bar sanumaa wajjiinuu wal hin gaafatan maaltu akkas godhu rakkoo harkaa qabduutu itti guddoodha. Yawaddu al-mujrim namtichi mujrimaa ni jaalata bar. Ni jaalata takkaani hawwa law yaftadii osoo if bitee fedha min cadaabi cadaaba yawmi idin guyyaa sanii dura bibaniihi ilmaan isaa ka dhiiraa ilma isaa ka dhiiraa kenne ka silaa sanyii isaa dabarsuu ture ka ilma dhiiraa qaba jedhee ittiin gartee maqaaf lakkaawwachuu ture abbaa ibaluu isaan jechuu turan. Yoo andu illee bar ilmi narraa hafe kottu wal lollaa'ee dhaadata jihaadoo deemillee ilma narraa hafe jedhe waa intalaa miti kana jedhee yookaan if dhaadu ilma san kennee mataa isaa baasuu fedhaa. Wasaahibati jaartii isaa takkaan jaalatu ta cinaacha isaa tagartee marii isaa waa hunda waliin mari'atu ta waa hunda waliin qabu san ta jiruu waliin dabarsisan kennee dabruu fedha. Akkasuma jaartilleen jaarsa gurgurtee ifii nagaa bahuu feeti. Maa itti jarjaraan. Yawaddu ni jaalata almujrim namtichi kaafiraa ni jaalata. Law yaftadii osoo if bitee hawwa jechuu. Yawaddu ni hawwa almujrim namtichi mujrimtichi kaafirtichi ka kaafira ta'ee dirree maashar dhufe ni hawwa law yaftadii osoo isaa taate fedha. Law yaftadii osoo if bitee mata bita kennee bahuu fedha. من عذاب يومئذ عذاب غيا سني درا ببنيه المسا كديرة وصاحبتي جارتي سات إثبته بوفد وأخيه أبليس ساكا قرمو سايجو أبليين قهاك أبابر يبل وكان لك كاوت أبليين ساسا كني بوفد أبليس ساسا كني بوفد وفصيلتي قوس إسا التي توي إسي كيسا قبتي شنيم ما فلك كاوت كلهم ما فلك كاوت aanummaaf lammummaaf lakkaawwatu san gosa guutuu ibidda darba anummaan haala ga'ee bahuu jechuu fedha. Wamaa man fil ardi jamii'a waanuma dachii tana keessa jiru hunda ziqaya meeta fooqilee waan silaa dachii tana keessa jiru hundaaf kennanii kennee thumma yunjii mataa isaatti bahuu fedha bar. Thumma yunjii jechuun. Mataa isaatti nagaya bahuu fedha. Eegasii mataa isaatiin nagaya bahuu fedha. Kalla, abadan, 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 nagaya bahuun hin jirre bar. Hojii keetu si baasa malee. Akkana yaa Rabbi. Guyyaa san asitti amman dubbanne, suuraa Maayidaa, suuraa Ali Imraan, suuraa Racdi, suuraa sadeen kana keessatti qalqala. Addunyaa tana ziqaya guutuu hagas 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 hagam guutee mataa isaatiin bahuu fedha. Mata bita hagas kennee jechuudha. Ziqaya qofaa beeka, addunyaa tana guutuu waan guutu. Ammoo irraan qeebalamtu malee. Irraan qeebalamtu. Wanni guyyaa san baasaa waa addunyaan hin jirtu, dinaara fi dirhamaa fi doolaraa shilingiin hin dalaytu. Wanni achi dalagu waanuma arda asii dalayte. Akhiraa fi gabayaa waan dalagatanii dhaqanii. Oromoon akkana mammaakti. Akhiraa fi gabayaa kiishuma keetiin dhaqatta. Waanuma duraan qabattee dhufteen gabayaa dhayxee waa bitatta. Namni kiisha waa qabatee dhufe gabayaa waa bitatee, hoteelallee seenee waa nyaatee, shamatatee waa bitee gala. Akhirallee namni duraan dalagatee jiru if baasa. Namni dalagatee hin jirre guyyaa san ni alaan ala. Rakkoo guddootu achitti murata. Mudata. Innaha laba. Bari bahiinsi waa isaaf hin jiru, wanni isa eegatu ibidda jahannam. Ibiddi jahannam isiini laboo, laboo jechuun gubduu jechuu. Quraana keessatti bakka lama jirti. Suuraa والليل إذا يغشى نارا تلظى jennee achitti dabarsine. Ifi as. نزاعة luqqiftuu yookaan qaltuudha. للشوى qaama kana qaltee, qaama kana. لظى jechuun gubduu jechuudha. Hagooydu jechuudha. Hagooydee jala buufte. نزاعة luqqiftuudha. Ni luqqifti. نزاعة ni qalti. للشوى qaama kana qaltee foon irraa darbiti. Akka foon haniida, haniinni yoo ibidda gartee ho'aa lafa jalaa san keessa kaayan, foon yoo ati akkana qabattu akkuma jirutti lafa irraa achi bu'a. Foon kun akkanumatti labaan akkanumatti foon kana irraa darbee, irraa qalee lafetti gadi baasa. Ibidda akkasiisantu jira. تدعو ni yaamti. للشوى jechuun نزاعة jechuun qaltuu jechuun irraa qaltee dabarsiti. للشوى qaama jechuudha. Foon qaamaa ka jiru kana qaltee lafetti baasa. تدعو ni yaamti. من أدبر nama garagalee. وتولى garagalee. Kana jechuun nama qaamaa qalbilleen garagalee jechuudha. Qaamalleen garagalee, qalbilleen qur'aanarraa garagalee, amantii islaamarraa garagalee, haqa dhugoomsurraa garagalee, tokkochummaa rabbii dide. Qaamaa qalbilleen akka if duuba deebi'e. أدبر وتولى jechalleen hujilleen garagale. Jechalleen dide, hujilleen dide. Jechalleen in dide, hujilleenoo in dide. Qaamalleen ni dide, qalbilleen ni dide. Gara afranuu guuttate. Koottu, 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 koottu jettee afaan baaftee, afaan godhattee ifitti as yaamti. Yoo inni dide maleekaan itti darbiti. Haga maleekaan darbituyyuu hin dhayyidu. Arraba dheeressitee qabdee ifitti as butti. هكذا يقول الرب. Suuraa Tabaarak keessattuu qara'uuf jirtan, suuraa Tabaarakii lamaan keessatti. Inni sun ka akkam ka isiin qabdee takkaa ibalu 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 koottu jettee isii yaamtu suni isa. وجمع walit qabatee qabeenya isaa. فأوعى lakkaawatee, hisaabatee, akkoontii kaayatee zakaa irraa baasuu dide. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع ماله وعدده. Isa qabeenya walit qabatee وعدده lakkaawatee, yeroo hunda akkoontiin tiyya meeqa, gurguddatti moo guddan, zakaa irraa hin baafne. Akkanaa kana koottu koottu jettee yaamtii. Isteemni duraa achi dhume. Isteema biraatti amma kun haasoo birootti eegalame. Waan jedhu rabbiin: إن الإنسان bar ilmi namaa خلق ni uumame. هلوعا jechuun, هلوعا، هلوعا jechuun amala dhabaa ta'ee uumame, amala hin qabu jechuudha. Gara irraa qabatan hin qabu ilmi namaa. Ilma namaa kun ajaa'ibuma qabe. Isuma kalaqe Rabbiin guddatee ol ta'e. Sanumaa wajjin ilma namaa kana mee laali, xabiyaa hin qabu, amala hin qabu. Gara ati irraa qabattu hin qabu yaa ilmi namaa. Namtichuma keessummoo mana namaa bule, warri intalatti ergee deemii hojjaa kenninaa fi namticha kaasii jedhaniin, namtichi siree gara sireerra hogguu rafu makaddaa gara mataa siree dhiisee, makaddaa cuma buusee lafa mataa gara miilaa deebi'ee rafe. Intalti yoo isiin hin kaase jettee intalti qoon dhuftu, huccuu irraa saayitu, huccuu qaama isaatu itti mul'ate iyyuu, intala. Ajaa'ib jettee rifatte, kottoonfatee ciisa. Yoo intalti achi dabarte, warratti waan himtu wallaaltee callifte. Deem gurbaa, intala deem, namticha kaase. Inni akkanii jijjiiratee gara reefuu mataa geesse san amma miila isaatti deebisee kottoonfatee ciisa. Intalti reefu gamasitti garteemi, amma gamana yoo isiin irraa ol qabdu, kun ammallee gamana. Ajaa'ib! Akka eessumticha teessan san hudduu fi mataa isaatu gara walii wallaalee. Deema, sinummaan kaafadhaadha jettee biraa deebite. Duuba ilma banii Aadam kana garumarraa qabannuyyuu hin dhabnee yaa Rabbi jedhaa beeka. Haluu'a jechuun amala hin qabu, xabi'amayyuu hin qabu yaa. Akkamitti? إذا مسه الشر جزوعا. Yoo rakkoo isa mudattu ni alaan ala, sabri hin qabu. وإذا مسه الخير منوعا. Yoo waa argatellee منوع, in dhoowwata. Dhoowwataadha. Baxraana kibrii qaba yaa. Mi akkamitti? Gara tokko isaan tolu. Yoo waa dhabe جزوع. إذا مسه الشر, yoo rakkoo wahii isa mudatte, جزوع, sabrii hin qabu. Alaan ale na hiyyoomachiis, akkana ta'e, akkana godhata, akka waan eeganaa waan takkan arganne. وإذا مسه الخير, yoo khayrii wahii argatee duroome, duniyaa argatee, niitii fuudhee, ilma fuudhee, qabee karaamaa wahii argatee, aangoo wahii argatee, ati xiqqoo isaa tottolte, منوعا, haqa dhoowwata, haqa silaa qabeenya sanirraa Rabbi isarraa barbaadu san dhoowwata. إلا المصلين, warra dhugamaan salaatu malee. الذين هم على صلاتهم دائمون, warra salaata irratti daa'ima ta'uu malee. Okay. Ilma banii Aadam kana amma durallee isinii himee jira. Qur'aana keessatti bifa 13n dubbatee jira Rabbiin isinii hime. 13 bichaa miti, irraa jirtiyyuu, yoo 17yyuu hin ta'in. جزوع، منوع، هلوع، ضعيف. وخلق الإنسان ضعيفا. Eessatti? Suuraan isaa keessatti. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. Ilmi namaa jarjara. وكان الإنسان قتورا. Ilmi namaa doyna. Agarta, إن الإنسان لربه لكنود ليئوس قنوط فخور. Ifdhaadha, ni boona, ati ni kafara. Waa 13 gugurdoon Rabbiin ilma namaa kana hime. Akkasuma deddeemtanii dachii sana keessa deemtanii maaliif waa hin lallaalle? Aqli isinii gala. Ormi dur akkam ture? Istoorii maal laalle? Seenaa maan qaraan? Deddeemamee waa laala jechuu Quraana keessatti bakka 13 dubbate. Eega duunee kaafamna, eega biyyee taane, eega lafee taane, foon dhume, eega lafeen nyaatamtee bullooftee rirmeen fixxee dhabamne, eegas deebinee kaafamna jecha isaan jedhan san Rabbiin Quraana keessatti bakka 13 dubbate. Sadii dubbate. Oromooni takka namni hedduunu lakkoofsa 13 kana illagata. Amma fakkeenyaaf xiqqoo bichaa irraa isinii tuqa. Suuraa kana yoo finne, jalqaba suuraa itti aanu sanitti haasawa san anuu ni kaasa. Dubbii an na kaasisiiftuttu achitti dhufa. Yoo wayitaa san Rabbiin na dagachiise hin beeku. Oromoo mootummaan isii gaafa isiin cabxe baatii tahamte yoo haa ta'u, guyyaa isiin 13 guyyaa salaasaati. Haasawa san hagasuma irraa qabadhaa. إن شاء الله الكريم bor galgala yoo Rabbi nagaa fayyaa naa kenne anu achitti dhufa. Qawmii Aad irratti guyyaa Rabbiin halaaki. In dubbadha. Dirqama dubbata, Qur'aana dubbata. Sanillee jala fide achi dubbanna insha Allahu al-Kariim. Duuba innal insaana, ilmi namaa, khuliqa, ni uumame, haluu'an, amala dhabaa tahee uumame, akka hin qabu gara hin qabu. Bakka irraa qabannu dhabne yoo ilma namaa akkamitti idaa masawu sharru, yoo rakkoo wahii isa mudattee, fayyaa dhabee, deegee, rakkatee, hidhamee, waan adda addaatiin fataname, jazuu'an, sabrii dhabee alaan alaa bar. Wa idaa masawu alkhayru, yoo khayrii wahii argatee, xiqqoo isaa toltee, isarraa hiikkattee, isaa babal'attee jette, manuu'an, dhoowwataa dabar. Haqa Rabbiin irraa barbaaduun dhoowwata, sadaqalleen kennatu, zakalleen kennatu, qaamalleen ibaadalleen godhullee, arraballee dheeratee waan biroo ta'a. Illa almusalliin, warra gartee salaatu malee, warra salaatu amala kanaan qabu. Nabi waan jedhe salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi: ajaban li amri almu'min, amriin mu'minaa waa ajaa'iba qabdii bar. Ajaban li amri almu'min. وليس ذلك إلا للمؤمن. Kuni afwan, dhiifama, waan xiqqoo kana shaakalee. Okay, hadiisa isin himutti jira si'a. Ergamaan Rabbii waan jedhe salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi: ajaban li amri almu'min, ajaban li amri almu'min, amriin mu'minaa waa ajaa'iba qaba bar. Namni mu'minaa kun haalli isa mudatu waa ajaa'iba qaba bar. Waa hedduu das nama jedhu qaba yaa namtichi mu'minaa. Ajaban jechuun waan nama gammachiisu qaba. Gammachuu irraa gammadu in agartu namticha mu'minaa irraa malee. Akkamitti? In asaabathu darraa'u sabara, in asaabathu darraa'u, yoo rakkoo wahii isa mudatte, sabara, ni sabbaraa bar. Fakkaana khayran lahu, sabbaruun sunillee waan isaa gaariiti, waan irraa eegamutu akkasuma. Wa in asaabatu sarraa'u, yoo gammachuu wahii isaaf argamtee, gammachuu wahii argate, gammade, soo shakara, Rabbi shakara, alhamdulillah jedhe, akkasuma sabatteefi ta biroo dabalatu taha. Fakkaana khayran lahu, shakkaruun sunillee isumaaf khayrii qabdi bar. Walaysa dhaaka illaa lilmu'min, xabiyaa san namni qabu hin jiru mu'mina malee. Namtichi mu'minaa yoo waa dhabellee in sabbara, yoo waa argatellee in shakkara, akka lachuu taaya. Laakiin kun ammoo yoo waa dhabe, rakkoo mudatte, inni alaan ala, yoo ammoo isaa bal'atte, haqa dhoowwata, warra salaatu malee. Alladhiina hum alaa salaatihim daa'imuun, warra salaata isaanirratti dawaama tahu malee, yeroo hunda warra salaatu jechuudha. Salaata shanan hunda warra salaatu. Ka jiddu jidduun dhiisaa hin deemne, ka waytaa tolteef salaate waytaa itti hammaatu gatuu miti. Ka wayta itti hammaatte salaatee masjida galee wayta xiqqoo masgidaa bahuu miti. Yoo hunda isaan gabu. Way ajaa'iba! Kun namoota bilbileen kan bilbila deebisee gaa tanaaf citte dubbiin yaada. Wa. Ayyee. Yoo an amma cufellee, an telefoona WiFi fayyadamutti hin jiru. An data fayyadamutti jira. Yoo asan cufe kulliin cufama. Kanaafuu dirqama akkasii dhiisuun. Ayyee, alladhiina hum alaa salaatihim daa'imuun, warra salaata isaanii irratti dawaama ta'u malee. Haasawa sana afaanii qaban fakkaata. Dubbiin shimbirroodha. Haasawni shimbirroodha. Shimbirroon nama harkaa barartii, haasawni illee nama harkaa barara. Qac qaccii gartee kubbaayyaa bunaa haga walii kennan hagas haasawa balleessaa itti Oromoo mammaa ta'e. Okay. Mee wanni reefan harkaa qabachumatti haftu guyyaa birootti deebi'a. Walladhiina fi amwaalihim ma'luum. Ammas. Si yaadachiisaa? Na yaadachiisni firraa ittuma deema. Guyyaa birootu deebi'a. Yoo na yaadachiisuu feetillee na yaadachiisi. Warra salaata irraa haasa'u jirta. Warra gizee bal'ateef salaata salaatu bichaa, warra gizee kaan salaata dhaabus. Okay, eessan quba qaba. Isaan kun dawaama tahu jechuun yeroo bal'atteef salaatanii yeroo rakkatan ka dhiisanii miti. Yeroo rakkatan masjida galanii yeroo itti bal'atte ka dhiisanii miti. Yeroo hunda isaan gabrootuma Rabbiiti. Jazakallahu khairan. Yeroo hunda isaan gabrootuma Rabbiiti. Rabbiin gabricha isaa akka fedhe irra dalaga. Nuti gabricha. Rabbi Rabbii kenna. Nuti qaalii isaa hayyamuu qofa. Jedhanii yeroo hunda salaatan dhiisan. Ammasoo lakkaawwataa deemetini warra Rabbiin amma himaa jiru kana. Warran alaan allee ka haqan dhoowwanne kana himutti jira. Walladhiina fi amwaalihim haqqun ma'luum. Warra qabeenya isaaniif kenname keessa ni jira jechuu beeku. Haqquun qooda ma'luumuun beekamaa tokkottu jira jechuu warra beekuya. Qabeenya nuu kenne kana Rabbiin haqa keessaa qaba jechuu warra beeku. Qooda Rabbiin nurra kaa'e jechuu beekan ka irraa kennachuun nurra jiru. If bichaa hin nyaannu, nuufi warri keenya bichaan hin nyaannu jechuu beekanii yaa qabeenya kana. Waa mana bichaan jaaratuu miti. Waa oorruu bichaan godhatuu miti. Kana kanaa miti. Haqa tokkottu qabeenya keenya kana keessa jira jechuu beekan. Eenyuuf? Kan nurraa kennuu qabnu lissaa'ili, nama arraba qabu ka afaan bahee waa si kadhatuu fi nama deddeemee harkas jala qabatee waa si kadhatu, shilingii 10 ta'ee ka rakkatee mana na cufame jedhu, hin beelawa jedhu sitti himate haqa keessaa qaba. Wal mahruum, nama hoongawaa yoo inni sitti hin himatin firra rakkoo isaatiin callisee taa'ee ibiddi isaa dhaama, ibiddi itti dhaame firra callisu kanallee haqa sirraa qaba jechuu beekuu qabda. Warra beekee kennatu jechuudha. Saa'ili jechuun warra afaan bahee waa kadhatu, deddeemee waa kadhatu haqa keessaa qaba. Kanallee waa irrumaa waa buusi. Wal mahruum jechuun nama yoo ati beeytee hin kenniniif ima hoongawu. Mahruum jechuun hoongawu jechuudha. Akkamitti hoongawa? Inni beekee sitti hin himatu. Inni sitti hin himatuun qaanfata. Ati beeytee hin kennineef maal ta'e duuba? Ni hoongawu jechuudha. Rakkoo isaa atummaan laalii atummaan kenniif jechuudha. Kun innuu deddeemettu waa si gaafata. Takka si dhiyaatee sitti himata. Takka harka si jala qabata. Warra akkanaattu qabee haqa qooda keenya qabeenya keenya keessa haqa beekamaa tokko kan nu irraa kennuu qabnu ka Rabbiin nurraa fedhutu jira jechuu beekanii kennan. Nama deddeemee kadhatuu fi kaajaatti himatuu fi nama yoo isaan irraan beekin achumaan hoongawee dhabu jidduttuu warra akkasitti ilaalee kennatu. Waladiina ammallee isaanawwan yusaddiquuna warra dhugoomsu biyawmiddiin, guyyaa jazaa kaboriitu jira jechuu warra dhugoomsu. Waan nuti ardha dalayne kana, salaata salaannee, soommana soommannee, qur'aana qaraanee, zikrii goone, waan ibaadaa tahame hunda kan nuti Rabbiif jecha goonu guyyaa borii jazaatti arganna. Waan ardharraa dhoowwamne hundaa guyyaa borii jazaatti arganna, ibidda jahannam jalaa baanan jechuu warra beeku. Walladhiina hum min cadaaba rabbihim mushfiquun, ammallee isaan sun warra adaaba Rabbii isaanii mushfiquuna sodaatuu bar. Irrifatan hogguu adaabni maqaa dhawame. Onneen isaanii tun hin dhawattii bar. Qaamni isaanii kun ni hollattaa bar. Yaa Rabbi jalaa nu baasi. Adaaba keessan warra adaaba san seenu yaa Rabbi nun godhin. Jedhanii warra sodaatee jalaa bahullee na kadhatu. Na kadhatee hojii ittiin jalaa bahanillee haga danda'u warra tattaafatu. Inna adaaba rabbihim, bar wanni isaan sodaataniif adaaba Rabbii isaaniittu ghayru ma'muunin, inni. Amanamaa miti bar. Eenu seenaa eenutu seenne hin beekamu. Banima Aadam ka seenuu bar. Rabbi itti amanta malee hin amantu. Itti amanta malee hin amantu. Ni abdatta malee hin amantu. Hujii hin dalayda malee qabatamaan narraa qeebalamte jechuu hin dandeettu. An adaaba jalaa bahe jechuu hin dandeettu. Kanaaf haga danda'an adaaba san sodaatanii, waan Rabbiin tahaa isaaniin jedhe tahanii, waan Rabbiin irraa fagaadhaa isaaniin jedhe irraa fagaatan, adaaba san jalaa bahuuf jecha. Adaaba Rabbii isaaniittu ghayru ma'muunin, in amanamne, Rabbiin amananii, kanaaf qaalima isaa qofa godhanii abdatan qofa. Walladhiina hum lifuruujihim haafizuun, ammas warra qaama saalaa tikfatuu bar, qaama saalaa warra tikfatu, intaltilleen gurballeen, illaa ala azwaajihim, jaartii isaanii ta halaala malee, akkasuma jaarsasii malee, omaa malakat aymaanuhum, gabricha isaanii malee, gabroota isaanii malee, dhiira irratti dhalaa miti. Dhalaan nama tokko hin qabdu. Jaartii haga afurii fuuta. Dhalaa dandeettu dhibballee, gabroota dandeettu dhibballee fuudhuu dandeetta. Yoo ati dandeettee anjaa qabaatte si jirti. Shari'aan hagana fuudhaa hin jenne. Nabiin keenna sagalii ol fuudhuu hin danda'u. Sagal irratti Rabbiin wayta nabii tana boodan fuudhin jedheenii dhoowwu ayata suuraa Ahzaabitti, laa yaxillu laka nisaa'u min ba'du. Yaa Muhammad, ammaan booda fuudhuu hin dandeettu. Walaa an tazawwaja bihinna. Laa yaxillu laka nisaa'u min ba'du. Ajaa'ib! Qur'aana hogguu qara'u nama salaachisu. Amma dura illee isin takka jallisu. Wayita kanaa kana immoo na harkaa wal dhawa. Hin beeku. Anattu sammuu xiyya fafaca'aa hin beeku. Osoo amma Qur'aana bantanii bakka tana qara inaan jettanii osoo hin jallifne qara. Okay. Laa yaxillu laka nisaa'u min ba'du. Yaa Muhammad, ammaan booda fuudhuu hin dandeettu bar. Walaa an tabaddala bihinna min azwaajin, takka hiittee takka bakka buusullee hin dandeettu. Walaw a'jabaka husnuhunna. Osoo haga feete bareedde, jaalatte, waan biroo taatellee fuudhuu hin dandeettu. Sagallan if jalaa qabdu kana malee. Illaa ma malakat aymaanuk, yoo gabrootan daddabalatte malee. Wayta Rabbiin nabiin akkana jedhu dubartii sagal qaba. Saglan amma maqaa isin dha'uu hin danda'u, gaafa ayat san geenne maqaa dhoofu. Gabroota lama qaba. Rayhaana fi Mariyat al-Qibxiyyati. Laa, Rayhaana fi takka ta birooti. Mariyat al-Qibxiyyiin saglan san keessatti. Duuba haga fedhe fuudhuu danda'a gabroota yoo taate, ammoo niitii afuruma. Warra qaama saalaa tikfatu. Illa ala azwaajihim, yoo jaartii isaanii ta halalaa taate malee. Akkasuma isilleen jaarsasii malee. Oomaa malakata imaanuhum, waan harki isaanii mallake gabroota malee. Sun zamana dur. Amma gabroonni jirti. Amma biyya Iiraan yoo dhayte waa lama ta shari'aa teenya keessa hin jirretu jira. Ka isaan dalagan. Shi'aadha isaan. Keessa waa isin fayyada. Guyyaa sadiif intal takka fuudhuu dandeetta. Shari'aa teenya keessatti amma dhowwamtee jirti, duraan ni jirti. Iiraan intal takka guyyaa sadiif fuudhuu dandeetta. Yoo sii taate achumaan waliin teettee, ta'uu baatte gadhiifta. Isaan biratti shari'aan sun hin shaaramne jedhanii itti dalagan, hadiisa garuu nu bira shaaramee jira. Lammataa gabroota jedhanii haga feete fuudhuu dandeetta. Isaan biratti hin dalayti. Nu biratti ammoo gabroonni sun numa jira, hukmiin gabroota ni jira, ammoo gabroonni amma hin jiru. Inni hin jiruyyuu. Isin kunoo warri gartee amma biyya Arabaa jirtan kana maadala hiitanillee waa gabroota miti. Namootuma keessan fudhattanii qaraxaxamtanii dalagattanii galtan. Keessan achi bultanii yookaanis galtan. Yoo kamiisa kamiisa isin hayyamanillee. Warri biyya Faranjii jirulleen sun irraa wayyoyyuu dalagaa fi dhaqee mana fiittuu gala. Gabroonni ka jiruun se'u zamana dur amata 100 amma gabroonni jiraare, takka amata 70 80 gabroonni jiru. Gaafa abbaa keenyaa akaakayyuu keenyaa fa'a numa jira. Abbaan kiyyaa ka qabu ni yaadadha. Takkaatu hin bitan. Okay. فإنهم غير ملومين. Isaan kun jaartii isaanii takkaa jaartiin jaarsa isii takkaa gabrootatti yoo dabalamanii wajjin qanani'anii wajjin ciisan takkaa wajji rafan, fa'innahum isaan suni ghayru maluumiin, hin komataman, komii hin qaban. Waan halaalati, waan halaalati, halaala nutu isaanii godhe, irratti hin komataman. Faman ibtaghaa, namni barbaade, waraa'a dhaalik, lamaan nu dubbanne sanii achitti, takkaa jaartii isaa ta halaalaa takkaa gabroota nuti hayyama gooneef sanii achitti, fireendummaan takkaa saahibummaan takkaa algaadhaan takkaa maali maaliin fayyadame itti tarkaanfate, faman ibtaghaa, namni barbaade, waraa'a dhaalika, kan nu dubbanne sanii achitti hamtuu dalaguu barbaade, fa'ulaa'ika, warra akkasii sun, hum, isaanumattu, alcaaduuna, warra daangaa tarkaanfate. Waan Rabbiin haraama godhe haynu halaala isaanii goone sanuma daangaa tarkaanfatanii jiran, wasan tarkaanfatanii jiranidha. Aaduun jechuun tarkaanfatanii jiran jechuudha. Intal takka yoo isiin amma deddeemte waan jedhu, namni gariin hin deddeemtii jedhaniin, namni gariin waan jedhu mana tarkaanfattii jedhan. Mama tarkaanfattaa jedhan. Mana maa tarkaanfatte jechuun mana keetirraa mana biroo maala jechuun maala baate. Namichi dhiirallee ni jedhaniin, dhalallee ni jedhan. Duuba akkasuma kunilleen ayinni Quraanallee aaduun jechuun daangaa tarkaanfatan, wasana Rabbiin kaa'e tarkaanfatanii itti dabranii bari'a. Ergamaan Rabbii waan jedhe, salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi. Nama waa lama naaf qabe, anilleen jannata isaaf qabe. Nama waan areeda isaa kana jidduu jiru naaf qabe, arraba diimaa kana baana. Nama waan miila isaa lamaan jidduu jiru naaf qabe tiksuu danda'e, an jannata isaaf qabe jedha. Ergamaan Rabbii, salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi. Ammas walladhiina hum li'amaanaatihim wa ahdihim raa'uun. Warra li'amaanaatihim, amaanaa isaanii ka namni bira kaayate ifirraa, amaanaa namni bira kaayatee fi wa ahdihim, baallama namaa wajjiin godhatan, baallama walit dhufnaa haa taatu, waan akkasii kennannaa haa taatu, waan akkasii goonaa haa taatu, ahdii waliif seenanillee, amaanaa namni bira kaayatillee, raacuuna, warra tikfatee akkaan jabeessee eeggatu bar. Namni amaanaa hin qabne diinayyuu hin qabu jedhe Nabiin, salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi. Nabii keenya, salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi, osoo inni hin ergaminiin duratti manni nabii keenyaa akka bankiiti. Namuu bira waa kaayate jechuudha. Gaafa hijiraa bahu, ka du'atti murteessanii bahu, halkan san waytaa bahu, Aliyyi bin Abi Xaalib radiyallahu anhu mana san bulche. Aliyyi mana san bulche. Wan nabiin bulcheefi amaanaa namaa hedduu bira jira, namni walin amanu nabi bira kaayatuu turani. Haga danda'u galchee, waan garii ammoo ta osoo hin galchin amriin sun itti dhufte Aliyyitti wakiila godhe. Darajaa Aliyyi argate ilaali. Nabirraa bakka bu'aa ta'e, fidaa'a lubbuu isaallee ta'e, akkasuma qabeenya namaa akka amaanaa jiru sanillee biratti hafe. Amaanaa gas takka jabeesse nabiin keenya, sallallahu alaihi wasallam. Amaana fi ahdii Nabiyallahi Ismaa'il nama tokkoon baallamate. Nabiyallahi Ismaa'il Makkatti, Makka qubachuu ture inni, nama tokkoon wal ballaman. Namtichi bakka itti ballaman san hin dhufne. Nabiyallahi Ismaa'il bakka san oolee, bakka san bule. Haga guyyaa marroo namtichi bakka san dhufutti. Nabiin keenyas osomaa inuun ergamin, osoo hin ergaminiin duratti uumaa qajeelluma qaba. Nama tokkoon wal ballame bakkuma Nabiyallahi Ismaa'il itti ballame sanitti. Ganduma sanitti. Namtichi irraa hafe, nabiin achuma oolee achii bule, aluma san bule. Guyyaa marroo namticha itti dhufe. Eegasii turmaata keessa hogguu qissaa san kaasu akkuma abbaan kiyya Ismaa'eel dalagee dalagee. Ayatul munaafiq alaaman munaafiqaa salaasa sadii nabiin. Idaa wa'ada akhlaf yoo baallama seene in diiga. Wa idaa tumina khaana yoo waa bira kaayattee biratti amante si khiyaana. Idaa haddasa kadhaba yoo waa haasawes ni kijiba. An garuu wal bira dabarsisa dubbii tana. Idaa haddasa kadhaba wa idaa wa'ada akhlafa wa idaa tumina khaana. Awwayta himu wal jala mursiise. Wayta amma jedhu sirrii godhe itti deebi'a. Maaliif qomaan jechuutti jira kitaaba hira ilaaluutti jiru. Idaa haddasa kadhaba akkana akki sirrii. Garuu wayta himu sirrii godhee wal dura dabarse malee. Idaa haddasa kadhaba yoo waa haasawu ni kijiba. Wa idaa wa'ada akhlafa yoo baallama seenu in diiga. Wa idaa tumina khaana yoo namni amaanaa bira kaayatullee si khiyaana. Hadiisni biroo afraffaa dabalee wa idaa khaasama fajara yoo wal dhabdanii wal himattanillee hoo kijiba sirra kaaya. Waan haqa waakkata wal himannaa keessatti jechuudha. Mu'minni ammoo in tikfata. والذين هم بشهاداتهم قائمون أمس ورا أرجاء هجو تاني أرجاء إسام برجلتون تكا رجاء بهو كيستي قائمون حقما الرجاء باني حق عن دابة تكا لا فاجأني كالرانغور لا فاجأني كإترجام باني جبا جأني صداتني كالرانغور درس جأني كوران فدني jallisuuf jecha hiyyeessa jedhanii kan rifanneef. Mataa isaanirratti, haadha abbarratti, firarratti haquma rabbiin bahaa jedheen san bahane. Ragaa haqaan bahuu jechuun akka sadi yookaan akka afur. Ragaa si bira jiru san osoo waan takka ittiin daballe nama san jibbitee haa inni dhabamuuf jecha waan adda addaa itti dabaltee dubbii takka 10 gootee osoo hin himne. Takka itti jirtu san bichaa himta. Sun takka. Ta lammataa nama kana yoo hedduu waan kana kulli ani hime ni miidhama jettee warraan irdhifne. Ka warraan irdhifne. Sadaffaan kan dhoksine ammallee. Haqa si bira jiru san yoo dukumentii fi waan adda addaa ta'es kan dhoksine. Akkasitti gartee ragaa bahu afraffaan kan dinne. Ragaa dirqama isa barbaachisu irratti kan dinne. Yoo dide ammoo wanta garillee diduun sun bakka garii didullee ni mataati, bakka garii diduu dhabullee ni mataati jechuudha aayata Qur'aanaatti. Warra wayita ragaa bahu haqumaan ragaa bahu. والذين هم على صلاتهم يحافظون. warra salaata shanan nuti waajiba irratti goone tikfatu. Wudu'a ka tikfatu. Seera wudu'aa guuttatee ka tikfatu. Waqtii salaataa eeggatee ka salaatu. Qibla garagalee ka salaatu. Salaata keessatti waan dhaabbatatti irraa barbaachisu ka qara'u. Waan jilbatti barbaachisu ka qara'u. Waan sujuuda keessatti barbaachisu qara'u. Waan attahiyyaata keessa barbaachisu ka qara'u. Suuta tartiiban khushuu'an xuma'niinan ka salaatu. Ammas yeroo hunda ka salaatu. Zuurii yoo salaate asriif qophaawee, asrii yoo salaate magribaaf qophaawee tikfatuun akkana. Salaata kaan salaanan kaaniif eeggata. Qalbii isaa asrii naqe masjidatti deebi'a. Magribarraa ishaa'ii, ishaa'irraa subii, subirraa zuurii, zuurraa asrii akkanumatti deemti. Haga rabbiin jiruu isaa jiraachise. Haga rabbii isa jiraachise. Akkanumatti oofa. Haga yoomitti oofa kan jenne inumaa oofu sanatti gammadu. Kan itti nashaatu jechuudha. Warra salaata salaatu tikfatu. Jabeessee akka rabbiin salaata jedhesanti warra salaatu. Warri bifa haga nuti amma haasofne san qabu sun ulaa'ika fi jannaatin mukramuun. Isaan sun jannata tam hin jenne, jannata san hin jenne, jannatoowwan 8 keessatti kama rabbiin isaanii qoode jechuudha. Waa mara hin seenu kama rabbiin isaaniif qoodee keessa qubattanii jedhe san keessatti Mukramuuna, kabajamoodha, ulfaatamoodha bar. Kabajaa argatan achi keessatti, ni'maa hunda argatanii qani'an. Khidmaa, tajaajila, waan tajaajila ta'e hunda achi keessatti argatanii kabajaa guddoo argatanii bar. Famaa lilladhiina kafaruu qibalaka muhxi'iin. Famaa lilladhiina kafaruu, sa maaliif ormi kaafiraa kun qibalaka muhxi'iin, maa sirraa dheessan? Anil yamiini wa anil shimaali ciziin. Anil yamiini, mirgaa fi wa anil shimaali, gara bitaatti, ciziin, addaan babbahanii. Famaa lilladhiina kafaruu, sa maaliif ormi kaafiraa kun qibalaka muhxi'iin. Muhxi'iin jechuun fiigan jechuu, takkaa dheessan jechuu. Sa isaan kun maa si biraa dheessan hogguu ati Qur'aana qara'uu eegaltu? Hogguu ati da'waa jettee itti waa himuu eegaltu maa sirraa achi dhedheessan? Famaa lahum ani tadhkirati mu'ridiin, maaliif Qur'aana irraa baqatan? Ka'annahum humurun mustanfira, akka waan harree baqattuutti, farrat min qaswara, akka harree dheessituutti, farrat, ta dheessitu, min qaswara, leenca. Ma'anaa achitti isinii dabarsee jedha suuraa Mudassir. Waan asit deebisee haasa'u irraa gahaa ta'e. Ayata Qur'aana wal fakkaataaf deebise qofa. Famaa lilladhiina kafaruu, sa maaliif ormi kaafiraa kun qibalaka muhxi'iin, maa sirraa dheessan? Qibalaka, sirraa, muhxi'iina, gara keetirraa, muhxi'iina, maaliif dheessanii ariifataa deeman? Hogguu ati da'waa eegaltu, hogguu ati Qur'aana qara'uu eegaltu maa si baqatan? Anil yamiini, gara mirgaati fi wa anil shimaali, gara bitaati, mu'ziina, maa addaan faca'an? Addaan faca'anii fiigaa dabran. Dhageenyu maati nutti hin dhageenyu. Maal himuu godhen? Da'waa godhee daami nama garii dhageenye. Hogguu namni garii waa himuu fedhe masjiida nama kophee guuratee daddabu hin jiru. Takkaa sadaqaa kennadhaa nuun jedhe eetti kophee fudhatee dabra. Maaliif akkan tatta'aniidha? Ayaxma'u, iziin jechuun garagara faca'an jechuudha. Yamiin jechuun mirgaan jechuudha. Shimaal jechuun bitaan. Mirgaa fi bitaan iziina, maa addaan faca'aa? Hogguu ati waa dubbachuuf kaatu maa addaan faca'an? Qibalaka jechuun sirraa jechuudha. Muhxi'iin jechuun baqatan jechuudha. Maa baqatan sirraa? Hogguu mirgaa fi bitatti addaan faca'anii yoo ati waa himuuf feetu. Ayaxma'u, sani kajeela, kullu mri'in minhum, tokko tokko isaanitti mata mataan, ormi kaafiraa ka akkanatti waytaa ati waa himtu si dheessu kun ajaa'iba bar. Sani kajeela mata mataan ayyudkhala, seensifamuu, naqamuu, jannata na'iim, jannata ni'maan keessa wal gahe sani seensifamuu kajeelaa. Mee akkamitti muka inabarraa qoree guuruu wayi dandeetta? Inaban beeytanii saara inabaa san ka inaba dhalu san qoree waa irraa guurta? Irraan guurtu. Isattu qoree hin qabne. Inabuma bareeda san irraa guurta malee. Mu'minni isattu nama tuyne. Kanaaf wanni bareeduun irraa argamta inaba bareedaa san. Haalli isaa bareeda, wanni irraa argamu bareeda. Isaan ammoo muka qoree qabu, muka gartee qoree qabu. Muka qoree qabu maal irraa guurta qoree malee? Akkamitti jannata in seenne jedhanii kajeelan? Jechi isaanirraa ba'u qoree. Isaan muka qoreeti. Nama dira. Hujii isaanii nama dirti. Sanii wajjin jannata in seenne jedhanii kajeelani. Kalla, abadan, abadan, abadan. Iman seenne bira. Gara ibidda jahannam deeffaman malee. Jannata 80 har'a takka qaraane. Na'iim har'a duran qaraane. Ammoo isii tanatu Qur'aana keessa hedduu. Jannatu na'iimii tanaa fi jannatu adnitti irra hedduu Qur'aana keessa. Sanii wajjin nu ammoo haga amma tafsiira qara'utti jirru har'a qaraane. Jannan saddee jennee dubbanne: jannatu na'iim, jannatul ma'waa, jannatul caaliya, sadeenuma kana qaraane. Caaliyaa suuraa Gaashiyaa keessatti, ma'waa suuraa Wannaazicaati gara dhumaatti, jannatu na'iim asitti. Shantu hafee. Jannatul Firdaus, Daarul Maqaama, Daarul Qaraar, Daarul Salaam, Jannatu Adni. Jannanni saddeettan kana. Kallaa, abadan abadan waan seenanii bar. Hujii hamtuu, jecha hamaa, Rabbitti amanuu dhabuu kanaa wajjin kajeelanii seenu abadan hin seenanii bar. Akkamitti amantaamu? Innaa khalaqnaahum, nuti isaan uumne bar yaa Rabbiin, mimmaa ya'lamuun, waanuma isaan beekan sanirraa uumne bar ilma namaa kana. Na'am, bakka hedduun nu hime Rabbiin waan ilmi namaa irraa uumame. Nullee qaraanee jirra. Alam nakhluqkum min ma'in mahiin faja'alnaahu fi qaraarin makiin. Waan bakka birootu isiniin himu. Quraana haga hafe kana keessa waan jiru isiniifuu hin himu. Waanuma dabre keessa irraa mee isinii qara'a. Alam nakhluqkum min ma'in mahiin, bishaan laafaa sanirraa isin hin uumne, faja'alnaahu fi qaraarin makiin ila qadarin ma'luum faqadarnaa fa ni'mal qaadiruun. Qutila al-insaanu ma akfara min ayyi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddara thumma as-sabiila yassara. Suuraa isa samaan fatara keessatti illee alladhii khalaqaka fasawwaaka fa'adalak fi ayyi suuratin maa shaa'a rakkabak falyanzur al-insaanu mimma khuliq khuliqa min maa'in daafiq yakhruju min bayni as-sulbi wat-taraa'ib innahu ala raj'ihi laqaadir iqra' bismi rabbika alladhii khalaq khalaqa al-insaana min alaq. Suuraa qiyaamaa gara duubatti alam yakun nutfatan min maniyyin yumna ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى. Wannan qaqqara'eef Rabbi dachaa godhe. Dachaa godhee gabaabsee hime. Waan inni gabaabsee hime san addaan baasuun dirqama irratti. Innaa khalaqnaahum, nuti ilma namaa kan uumne, mimmaa ya'lamuuna, uma isaan beekan sanirraa uumne. Maniyyirraa uumne, alaqarraa uumne. Yoo abbaa keenya Aadam ta'e biyyarraa uumne, akkasitti jijjiiramaa jijjiiramaa dhufee bar. Falaa uqsim, faa dubbii tolchuuf dhufte. Laa, dubbiin akka isaan jedhan sanii miti. Uqsimu, ni kakadhe yaa Rabbiin. Faan dubbii tolchuuf takka dubbii bareechisuuf jecha, dubbiin jalqabuuf jecha dhufte. Laa, dubbiin akka isaan jedhan kanaa miti. Uqsimu, ni kakadha. Birabbil mashaariq, Rabbii baha adda addaa uumen kakadha. Wal maghaarib, Rabbii mashaariq jechuun baha hedduutiin kakadha. Wal maghaarib, Rabbii dhi'a hedduutiin kakadha. Itti kakadhe, innaa laqaadiruun, nuti dandahoodha bar. Nuti dandahoodha bar. Inna laqaadiruun xiqqoo cinaateetu. Itti deebi'a. Tana dubbadhe dura. Mashaariq wal maghaarib. Suuraa Muzammil irratti waa dubbadhe. Rabbul mashriqayni wa rabbul maghribayni. Baha lama dhi'a lama dubbate. Asitti ammoo baha hedduu dhi'a hedduu dubbate. Ana dogoggore wayita amma waa himu. Muzammil keessatti Rabbul mashriqi wal maghrib. Rabbii baha takkaa dhi'a takkaa jedhe. Asitti baha hedduu dhi'a hedduu jedhe. Suuraa Ar-Rahmaanitti Rabbul mashriqayni wa Rabbul maghribayni. Rabbii baha lamaa dhi'a lamaa jedhe. Baatii takkitti mattana. Suuraa Muzammil tun aduu yeroo hundaa garuma bahaatiin baati, yeroo dhiitu hundaa garuma dhi'aatiin dhiiti, takkitti matan lakkaawa. Ta suuraa Ar-Rahmaan ammoo baha hedduu dhi'a hedduu lakkaawe sun yeroo bonaa gara isiin baatuuni fi yeroo gannaa gara isiin baatuun san lakkaawa. Falaka addaan qabdi. Bona yoo mirgaan baate, ganna ammoo bitaan baati. Dhi'allee yoo gamasi dhiite gamasi dhiiti jechuudha. Aduun tun akka isiin itti sa'atiin itti dheerattee waytaa garii itti dheerattu, yeroo garii isiin itti gabaabattu, wayta mirgaan baatu fi wayta bitaan baatu. Waytaa wadhakkaa lafaatiin baatu sa'atii halkaniitii fi guyyaallee wal qixxee ta'a. Ta asii tun ammoo baha hedduu dhiha hedduu Rabbiin jedhu kun karaa isiin keessa bahaa dhufte san. Karaa jijjiirataa dhufti. Falaka isiin keessa baatu san lakkaawa jechuudha. Falaka isiin gamanuma taatee bahuma taatee falaka adda addaa keessa bahaa deemti haga mirga dhayxutti. Falaka adda addaa keessa deebi'aa deemti haga bitaa dhayxutti jechuudha. Guyyaa 23 23 23 baatii sassadi boodan jijjiiratti. Amma akkasirra raasa'uu hin dhaqqabu, natti kaate. Achuma dhaaba. Innaa laqaadiroon. Duuba nuti waan isaan beekan sanirraa uumne Rabbiin ilma namaa tareefu nu haasofne san. Nuti danda'oodha bar. Akkamitti? Alaa an nubaddila khayran minhum. Eega isaan du'anii qabrii seenanii dhabamanii qabrii keessaa isaan kaafnee deebifnee akka durit deebisuu danda'u. Inumaa haga gaafa dachii gubbaa duraan jiraachaa ture caalaa bareechifnee Rabbi akkas jechuuti. Anaa miti. Anni ma hiike malee. Alaa an nubaddila khayran minhum. Luqmaanii amma jiru kana, anaa amma jiru kana, anaa yookaan meerkurii isin marayyuu irra laalinaa, yoo tokko keessaa maqaa dhawe narra laalinaa. Isaa amma akkana dachii gubbaa jiru kana gara qabrii seenee dhabamee qabrii keessaa gaafa kaafaman san haga amma inni jiru kana, anaa amma jiru kana, ka qaata wayita qabrii seenee dhabame kan haga duraan gaafa duraan duniyaa jiru san irra bareechifnee irra bareedaa goonee kaasuu dandeenya yaa Rabbi. Wamaa nahnu bimasbuuqiin, nuti waa dadhabbii ittiin qabnu akkasan dalagutti. Nuhiin gaafa duraatuu argamsiisuu dandeenya, akkamitti deebifnee kaasuu dadhabna? Abadan. Ayahsabu al-insaanu an lan najma'a 'idhaamah balaa qaadiriina ala an nusawwiya banaana. Suuraa Yaasin gara dhumaatti. Awalaysa alladhii khalaqa as-samaawaati wal arda biqaadirin ala an yakhluqa mithlahum balaa wa huwa al-khallaaqul aliim. Awalam yaraw anna Allaha alladhii khalaqa as-samaawaati wal arda ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى. In agarre Rabbiin samii fi dachii uume, ka samii fi dachii uumuun itti isan dadhabsiisin, itti ulfaatin, dandahaa hin taane nama eega inni du'e qabrii keessaa kaasuun. Uumaa ilma namaattu irra laafa, uumaa samii fi dachiitu irra cimaa. Suuraa Wannaazi'aati irratti isin himee jira. A'antum ashaddu khalqa, sa uumaa keessan kanatu irra jabaa moo amis samaa moo samii nu uumne kana? Achi samii bichaa dubbate. Bakka birootti ammoo samii fi dachii nu uumnetu uumaa ilma namaarra jabaa jedha. Achitti fakkii wayii isinii kaasee, warshaa laastika baasurra, ka firaasha baasurra, ka huccuu baasurra warshaa sibiila baasutu irra cimaa. Ka muka adda addaa, xarapheezaa adda addaa, saanii itti waa nyaatan baasurra ka makiinaa baasu, ka meeshaa guddaa teknoolojii baasu kanattu cimaa jedhama. Warshaawwan guddaa baasu kana. Ka mukaa kun asumatti atillee rigdee kun Afrikaa martuu amma firaasha fi huccuu fi waan kana hima tolfatti. Duuba Rabbi biratti warshaan gugurdaan samii fi dachii fa'a. Waan gurguddoo sun ilmi namaa maal keessa jira? Homaatu keessa hin jiru. Samii fi dachii yoo nuti uumaa isii ilaalle ilmi namaa homaatu keessa hin jiru jedha. Bakka hedduutti akkas dubbata. Duuba nuti haga amma isaan gaafa duniyaa jiran san caalaa bareechifne kaasuu hin dandeenya. Wamaa nahnu bimu'jiziin. Wamaa nahnu bimasbuuqiin. Nuti dadhaboon taane, ka dadhabnee miti. Suuraa Waaqi'aa keessallee ayata kana fakkaatutu jira. Ala an nubaddila amsaalakum wa nunshi'akum fi maa laa ta'lamuun. Masbuuqiin, bimasbuuqiin jechuun sila akka ma'anaa uumaatti nu jalaa waa hin dabran jechuudha. Yoo nu akka feene godhuu dandeenye akkasii miti. Akkas jechuun nuti dadhabbii itti hin qabnu jechuudha. Akkuma ajjeesuu dadhabbii itti qabnu, dandeettii itti qabnu, qabrii keessaa kaasuullee akka duritti deebisuullee dandeettii itti qabna bara. Fadarhum, isaan dhiisi yaa Muhammad. Yaquuduu, waan fedhan haasawutti haa seenanii, haa laaqataniiti, wayalcabuu, haa bashannananii, haa qanani'anii, haa bashannanii, raa godhanii addunyaa isa gubbaa haga jiran, hattaa yulaaquu, haga arganitti ija fiitiin, yawma hum, yawma, guyyaa, hum, isaan sun, alladhii yuucaduun, isa baallama godhaman sun haga dhufutti. Fadarhum, isaan dhiisi yaa Muhammad, ittuma dhiisi, ittin rakkatin, fedhan haa dhugoomsanii aakiraa, fedhan haa kijibsiisanii, nuti kaasuu in dandeenya, dandeettii itti qabna. Ammoo guyyaa nuti nama kaafnuttu hin gahin malee. Kanaafuu waliin hin rabbashamin, waliin hin cinqamin, waliin hin falamin, kanaaf jecha ittuma dhiisi. Yakuuduu, waan fedhan haa haasawanii, haasawa fedhan haa laaqatanii. Kijiba maa abbootiin teennan kaan warra sun maan kaafne, mee nu garsiisi. Waan fedhan haa godhatanii, anaa mi kakaasuu danda'u, Rabbuma kakaasu, Rabbuma, Rabbiin kee kaasuu hin danda'a jedhi. Qur'aanuma bichaatti qaree waan itti himi sin jenne bichaatti himi. Wayalcabuu, haa bashannananii, haa taphatanii. Haa qanani'anii, raahaa godhanii haguma jiran. Hattaa yulaaquu, haga arganitti, yawmahum alladhii yu'aduun, guyyaa baallama godhaman ka qiyaamaa san haga dhufanii arganitti ittuma dhiis. Yawma, guyyaa, yakhrujuuna, baafaman, min al-ajdaasi, qabrirraa, siraa'an, daddafaa daddafaa, xurumbaan afuufamnaan qabriin banamte, keessa darbaman, gara dirree mahshar fiigaa deeman, ariifataa deeman. Yawma, guyyaa, yakhrujuuna min al-ajdaasi, yawma, guyyaa, yakhrujuuna, baafaman, guyyaan baallamaa sun jechuudha. Guyyaan baallamaa sun guyyaa isaan baafamanii bar, min al-ajdaasi, qabrirraa, owwaalcharraa jechuudha. Owwaalcharraa baafaman, siraa'an, daddafaa daddafaa baafamanii bar. Siraa'an, daddafaa, gama dirree mahshar ariifataa fiigaa dabranii bariyaa. Biyya haxaawataa firraa haxaawaa hin dhaabatan haga dirree mahshar dhaqanitti. Ka'annahum, akka waan achi fiiguu keessatti, ilaa nusubin yuufiduun, akka waan ilaa nusubin yuufiduun. Okay, suuraa Qaaf keessatti guyyaa isaan xurumbaa dhagahan sun, dhaalika yawmul khuruj, guyyaan sun guyyaa qabrii keessaa namni ka'u bar. Innaa nahnu nuhyi wa numiit, nuhi namni nama jiraachisu haga addunyaa jiraatan, ka ajjeesulleen nuhi. Wa ilayna almasiir, deebilleen ga'uma keen. Yawma tashaqqaqu al-ardu anhum siraa'a, mee dubbadhu yaa Muhammad, guyyaa dachiin tun irraa dhodhootee irraa babbaqaytu, irraa baqaytee keessaa ba'an. Siraa'an, siraa'anii kanaaf dhaqe, siraa'an, daddafaa ariifataa gara dirree mahshar fiigan. Dhaalika hashrun alaynaa yasiir, nama akkasii qabrii keessaa kaasuun, bakka takkatti kaasuun nurratti laaftuudha yaa Rabbi. Suuraa Luqmaan keessa waan jiru ayata 28, suuraa Luqmaan ayata 28. Maa khalqukum, waan taane uuman keessan banii Aadam, ka Aadam irraa qabee wal horee wal horee addunyaa tana gubbaa amma waan 7 billion dhihaatutu jira. Namni Chaayinaa addunyaa tana guutuu argutti jirraami. Ka du'e, ka eeganaa horamu, ka dhufu jiraami. Waan jedhu Rabbiin duub: maa khalqukum, uuman keessan ka isin uume yaa ilmaan namaa ka hagan hedduu kanaafi, walaa ba'sukum, qabrii keessaa kaafamuun keessan isin marti eega dhumtan, illaa ka nafsin waaxida, akkuma nama tokkooti yaa Rabbi. Na biratti akkuma nama tokkooti. Tajaajila akkuma nama tokkooti. Ammas jala deemnee barreessuu keessattis, haala inni keessa jiru beekuu keessattis, akkuma nama tokko tikseetiya. Eenyu akkasidha? Rabbittu akkasidha. Suura Luqmaan keessatti. Okay. Yawma, guyyaa, yakhrujuuna, baafamanii bar. Guyyaan qiyaamaa sun, min al-ajdaasi, owwaalcharraa yookiin qabrirraa baafaman, siraa'an, daddafaa, hogguu qabrii keessaa bahan ariifataa fiigaa deeman. Eessa? Gara dirree mahshar fiigaa deeman. Dirree mahshar ardu Shaamittaati, lafa amma Beetul Maqdis san. Namni marti hogguu qabrii kaafamu gara Beetul Maqdis san fiiga. Ka baha jirulleen bakka santu achii fi haga Makkaa naannoma ardu Shaam jedhamu san namni achitti walitti qabama. Guyyaa qiyaamaa san jechuudha. Dirree mahshar achitti taa'amti. Anaa miti, hadiisa jedha. Yawma, guyyaa, yakhrujuuna, isaan baafaman, min al-ajdaasi, qabrirraa, owwaalcharraa, siraa'an, daddafaa ariifataa gama dirree mahshar fiigan, gama gartee ardu Shaam san ka qiyaaman irratti taatu san. Namuu ka baha jiru, ka dhi'a jiru, dachii tanarra ka kaaba jiru, ka kibba jiru, akkuma amma namuu gara jiru kanarra. Ka'baan wadhakkaa dachiiti, beeytin sun wadhakkaa dachiiti. Kanaaf Rabbiin qiblaa godhe, ka baha jiruleen itti garagala, isaaf qixa. Ka dhi'a jirulleen ka kaabaa kibballeen baytimatti garagala. Namuu achi garagalee salaata jechuudha. Dirreen maasharilleen hoo namuufuu qixa. Ka baha jirulleen kibba jirulleen hogguu qabrii keessaa kaafame, bakka itti owwaalamerraa hogguu kaafame, gara dirree maashar fiigaa deema, gara ardu Shaam san, dachii Falastiinii fi amma Israa'ilii tana. Lubnaanii fi Jordon lafa tana xarafa Su'uudii achi fiigan, eegasii dachiin bal'ifamtee dirree maashar taati malee. Duuba achi fiiguu keessatti ka'annahum akka waan isaan sun ilaa nusubin alaabaa wahii yookaan baandiraa wahii dhaabamee yuufiduuna achi yaa'anii fakkaattiya. Tokko namni tokko itti hin himne, dirree maashar jedhee namni sitti hime hin jiru. Alaabaa wahii achi dhaabanii if duratti ilaalaa ati deemtu hin jiru. Ammoo uumaa beey uumaa keessa ka uumatti keessa kaa'e Rabbiin. Akkuma ilma hogguu dhalatu kana harmatti qajeeluu harma hodhuu namni qaraa isa hin jiru, gurbaan hin dubbatu, homaa hin beeku, intalti homaa hin beektu hogguu dhalatte, laakiin Rabbittu uumaa keessa kaa'e. Aanan sun mirguu wayita ilmoon dhalatte haati haga ilmoon hin dhalatin aanan sun hin jiru. Wayita haati ilmi sun ilma san deette aanan sun mirguu eegala. Muchi sun guddatee, mucha jechuun ka horiitiin jedhanii dhiifama, harma san guutamee aanan san yaasufii eegala, mirgeefii jechuudha. Eessa jira gaafa duroo? Rabbittu bakka kaa'ee qaba. Dhiiguma isii keessaa dhufe, foonuma isii keessaa dhufe, hidduma isii keessaa dhufe, bishaanuma isiin duydu kanattu aanan ta'a. Aanan isiin duyduttu aanan ta'a. Foon isiin nyaatuttu aanan ta'a. Duuba yoo isiin cilee nyaattellee aananuma ta'a. Aanan haa ta'u jettee aanan hin dhuyne isiin. Rabbittu waan san fuudhee aananitti jijjiire malee dandeettii isaatiin. Akkuma waan nu amma dhuynu kana dhiiga namni nutti naqe hin jiru. Ammoo waan nu dhuynu kanattu dhiiguma ta'ee deema malee dandeettii Rabbiin. Mucaan akkasitti harma sani qajeelee dhuke Rabbittu beeksise. Uumaa irra kalaqe. Horiin kun wal horuu, wal dhaluu, walitti hajamee akka namni walitti hajamu kana walitti hajamu uumaa Rabbi irra kaa'e. Qalatu, gurguratu, yaabbatu nuuf godhe. Keenya sun waan gama keenyaati. Yaabbatu, qalatu, gurguratu waan Rabbi nuuf irraa kenne. Kal'oo isaatti fayyadamuun, waan adda addaa rifeensa isaatti fayyadamuun Rabbi irraa nuu godhe. Ammoo inni dheeduun, wayita aduun dhiite galgalooftee galuun, ganama bariitee bobba'uun, gabbatuun, huqqatuun, dhaluun, walitti hajamee hoo walitti deemuun uumaa Rabbiin irratti kalaqee irratti uume. Duuba dirree maashar asi jedhanii namni himaniif tokkollee hin jiru. Namuu ni fiiga gama dirree maashar akka waan alaabaa wahii yookaan baandiraa wahii achi dhaabbatteeti namuu achi yaa'a, yuufiduuna achuma yaa'anii bar. Gara dirree maashar sana wayita yaa'anoo khaashi'atan absaaruhum ijji isaanii goggodhattuudha bar. Nam tokko wal ilaalu har'a maaltu na mudata badee hojii isaa kulliin duraa mul'atti. Ka inni nama zallame, ka inni hate, ka inni kijibe, ka inni farshoo dhuge, ka inni zinaa godhe, ka inni maal kulliin dura tetteetii ka takkaan. Khaashi'atan gaggodhattuudha absaaruhum ija qaqal'isee deema. Ija guuttateetu nama ilaala. Namni salphate. Takkaa lafa reebaa takkaa nama reeba jedhan. Qaanyaan ija nama hin qoma nama hin cabsitu qaanyaan jedhan. Qoma nama hin cabsitu ijuma nama qaqalliftiya. Namni yoo qaanyaa wayii xiqqaa ta'e agarte ijji isaa kun qaqalloo lafa laala, qajeelees ilaaluu hin danda'u. Ija qaqqabatanii deeman ofirraa. Dhiirummaan asii sun takka illee hin jirtu. Tarhaquhum zilla. Tarhaquhum isaan hagooydee jirti. Zilla xiqqeenatti hagoogee yaa Rabbi. Xiqqaatoo warra kaafiraa himutti jira beek, Islaamni keessatti nagahuma qaba. Nagahuma qaba Islaamni keessatti. Rabbiin tola oolaf. Warri har'a eega duuneen kaafamnu jedhu kun ijji isaanii xiqqaattee deemti, wahuu laaluu hin danda'anii qaanyarraayi. Tarhaquhum zilla tarhaquhum isaan hagooydee jirti zilla xiqqeennattu isaan hagoogee bara qaanya fi xiqqeennatti hagooge. Dhaalika al-yawmu alladhii kaanuu yu'aduun yaa Rabbi. Dubbii fixee. Dhaalika suni kan dubbanne sun al-yawmu guyyaa alladhii isa. Kaanuu tahanii jiran, yuu'aduuna ka baallama godhatanii jiran, kamaa nutti hin dhufne, maa qiyaaman hin dhufne jedhanii jalqaba suuratti gaafatan sun, guyyaan isaan baallama godhaman sun guyyaa akkasitti qaatan, ka akkasitti qaanyawan sanii bara. Guyyaa isaan qabrii keessaa kaafamanii kan kaafamne jedhan sun, gama dirree maashar hisaabaf miizaanaf achi fiigan sanii bariya. Rabbi najaarra nu haa baasu. آخر تفسير سورة معارج، ولله الحمد والمنة، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.